Abbaaf. Dhawadhu silkii si bilbilani. Eenyuudhaan ta'a? Geexee jedha. Geexee. Ee. Waggaa meeqa bilbilte? Hin beeku ani hin agarre. Deddeebi'ee waamaa ture? Ammuman arge. Haati argitee waan kana? Hin agarre. Ere. Rab. Atoo argitee? Hin agarre anillee. Hin agarreeti? Ee. Gosh deem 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 asii. Deem amma dafiitii haati hojii gargaaru deebi'iitii manatti. Camlaaq. Maaloo jara na xummiitiin abaaree maal gochuun irratti bilbiltimee maalan godhatteet ganama kanaan irratti bilbilti. Eessaa fuute immoo sirbi. Hello. Anchi xeenaan qabdu xeenaa si haa dhoowwu. Afachu maalan ta'e jettee narratti bilbilta sila akka inni itti qabuun beektu na itti manaan ajjechisiisu fi'a. Nama na geexee fayyaa horadhu geexii si haa dha'u geexiin kee badee geexiin kee haa badu. Lammata narratti bilbilin agarta. Dullattiin tun ishiin dullattiidha. Ishiin tun gaddeemtuun jedhan. Niitiin manaan ajjeesuuf natti gamti tun immoo kanarratti natti dawwalti camlaaqqa. Yaa Waaq nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Hamaa nurraa qabi, gaarii nutti qabi. Walii galtee nuu kenni, walii galii nuu toli. Sa'aa nama keenya, alaa mana keenya tiksi. Yaa Rabbi guddaa xiqqaa keenya guddisi, guddaa keenya bulchi. Ayyaantummaa warra keenyaa nagaan baasi, nagaan nu galchi. Bobbaa gala keenya eegi. Namaa sa'a keenya eegate yaa Rabbi. Bara nageenya bara egereetiin nu gahi. Mee ilma koo ka'iitii yannoo san nuu fidi. Jiidha san nuu fidi isa nyaanna. Ka'i mee diimina san fidi isa murannee nyaanna. Toleera. Ka'i. Lafumaa ol ka'uutti itti du'a mucaa kana. Biddeen wajjin fidi yoggaa fiddu. Kunoo bideen. Biin biddeen illee nuu fidi kun. Haa biddeen haa dhufu. Ee. Yaa Rabbi kana bara egeree immoo booka unachaa cooma murachaa kan nyaannu Rabbi nu haa taasisu nama san nu haa jedhu waaqni. Barana kunoo akkatti qaban. Abbaa biddeen sanii. Kunoo. As godhi. Harkatti qabi yookaan. Harka. Afaachana muraa. Erga jedhama kun. Gurbaa taa'e gadi sitti rakkata. Hin rakkatu. Nan rakkisaan. Biddeen kana harkatti qabi gurbaa iddoon kun gaan jedhu. Tole. Harka tokkoonoo. Hin qalaqqalamin wanni kun tissi jedha. Hin jedhu. Dhokadhu. Diimina jedhamaa. Ee. Nyaadhu faa. Hoo kana. Hoo kana. Yebba galane garuu kun foon mitiin. Fooni jedhi amanii nyaadhu. Haa. Amanee nyaadhaa? Ee. ሳያዩ ያመኑ ብፁዓን ናቸው jedha maxaafni. Ii? ሳያዩ ያመኑ ብፁዓን ናቸው jedha maxaafni. Nyaadhu. Naan galle garuu. Sii gala booda sii gala. Hin qalaqqalamin wanni kun sitti rakkatetti kunooti kana kanaafuu jedhu. Bara 1965 dhaadannoo lafti qotee bulaadhaaf jedhuun seenaa biyya kanaa keessatti yeroo jalqabaatiif barattoonni mootummaa irratti akka fincilaniif hiriira guddaa mooraa Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti qopheessuudhaan bu'uura qabsoo uummata Oromoof kan kaa'ee fi bara 1966tti ammoo barreessaa gamtaa barattoota Yuunivarsiitii Finfinnee ta'uun tajaajilaa kan turee fi waldaa wal gargaarsaa Maccaaf Tuulamaa keessatti illee gootota Oromoo gahee leencaa taphatan keessaa nam tokko kan ta'e, Lixa Oromiyaa Wallagga Ona Boojjii Karkarrootti abbaa isaa Obbo Tumsaa Siglaa fi haadha isaa Aadde Naasisee Cirrachoo irraa kan dhalate, deeggarsa obboleessa isaa Luba Guddinaa Tumsaa fi Naggasaa Tumsaatiin mana barumsa sadarkaa tokkoffaa magaalaa Naqamteetti barachuudhaan mana barumsa sadarkaa lammaffaa immoo Itoophiyaan Ivaanjeelikaal Kolleej kan jedhamu kan magaalaa Bishooftuutti argamutti baratee xumuruun barumsa isaa sadarkaa digirii jalqabaa barnoota faarmaasiitiin Yuunivarsiitii Finfinnee irraa bara 1966tti kan eebbifame akkasumas warraaqsa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nama gahee leencaa taphate. Seenaan kun seenaa eenyu isinitti fakkaata? Seenaa goota Oromoo Baaroo Tumsaati. Abbaab, maa teessanii as? Dhangaan tiksa kan argitu maal? Maarree kanammoo maaltu fudhata? Maaltu fudhatin kaleessa amma asii fuudhaniiti lukkuu tokko akkatti gara dabarsanii wanbadeen isa intala ta'u ayyaana kanaan jireenya qaalii kanaan dura doo ta'e hoolaa qala kooxee sabaa kedeem. Kana maali kana ata kana immoo kana eessaa rabbi natti qabe ani kana. Mataa ishii dheetan bil godha har'a lukkuu tana. Allaattii ajaantu. Amma kaleessa tokko akkanatti oduma qalaqqalamu asii fuudhee wanbadeen gara dabarsee ganaa. Makaraa meeqan argan. Amma dur odoo ta'e hoolaa qalatana. Amma jireenya qaalii kanaan intala to'allaattii kanaa bitachuun ulfaata. Waaqumti kanuma si kan waa godhu jenna malee maal jenna ree intala too. Hirriiba shillimna godha sanuu bira amma kunoo baga na yaadachiifte baga na dammaqsite hirriiba keecha. Malee odumaa funyoo harkatti qabadhee taa'u wanbadee wayii harkumarraa na fuudhee amma odoo badee maalan jedhe. Dhufaare ijool! Kootee sabaa.